Harka fuunee daawwattoota keenya akkam jirtan oduu amma nu ga'ee qabna. Oduu kanaa wajjin aan Usmaan Kumeeti. Poolisoota humna addaa naannoo Ogaadenii fi raayyaan ittisa biyyaa mootummaa wayyaaneetiin hoogganamu waliin ta'uudhaan duula qindaa'aa uummata Oromoo irratti geggeessaa jiran ammas akkuma itti fufeetti jira. Haaluma kanaan guyyaa har'aa gurraan dhala 14 bara 2017 godina Gujii aanaalee Eeldaalloo fi Diidaliibanitti jiraattotaa fi loltoota wayyaane humna guutuun gamasitti bobbaafaman jidduutti lola geggeeffamaa jiruun jiraattota irraa namoonni 15 wareegamuun himame. Namoonni 33 yoo madaa'an ammas lakkoofsi namoota ajjeefamanii qabatamatti hin beekamne. Sababnis lolli kun kan duraa caalaa haalaan hamaa ta'uu fi iddoowwan itti lolli geggeeffamaa jiru baay'ee gargar kan fagaatu ta'uu jiraattonni dubbatan. Akkasumas wayita ammaa kana naannoon lolli itti geggeeffamaa jiru sanitti tajaajilli neetoorkii guutumatti cufamuun beekamee jira. Kana malees wayittiin gabaasni kun itti qindaa'ee akka lakkoofsa biyyattiitti galgala waan ta'eef namoota wareegaman lakkoofsa isaanii adda baafachuun haalaan rakkisaa ta'ee jira. Haa ta'uuti erga istiidiyoo seennee gabaasanu dhaqqabeen uummata Oromoo irraa namoonni wareegaman 15 ta'uu jiraattonni OMN itti himan. Namoonni 33 yoo madaa'an poolisoota Liyyuu Hayil irraa ammoo 6 ajjeefamuun himamee jira. Poolisoonni humna addaa kun raayyaa ittisa biyyaatiin gargaaramanii uummata Oromoo irratti duula banaa kan jiran yoo ta'u kanneen ajjeefaman keessaa ajajaan 50 humna raayyaa ittisa biyyaa keessatti argama. Raayyaan ittisa biyyaa wayyaaneen hoogganamu reeffaa fi madoo isaanii ooraalii waraanaatiin fudhatanii deemanii jiru. Lolli kun ganama barii sa'aatii 12 walakkaa irraa eegalee sa'aatiilee dheeraaf itti fufee akka jiru jiraattonni dubbatan. Egaan daawwattoota keenyaa haala naannawaa sanitti geggeeffamaa jiru ilaalchisee bal'ina eduu keenyaatiin walitti deebinaa hagasiifuu gama kiyyaan turtii gaarii.